Hello, hundi xesan, jira jirtu. Xuni saganta The Prudent Podcast yoxan saganta fagesani evdura yadu jaama. Qopesan barru fi saganta tana Abdulhamid Abiyoti. Yadni xun yani saliti urjuam xun takka xopa cali mogga bahu ibaka goti hinjirre ta'u xalwa senu jachi ju xuni barrefamni isa gafni tumurame saganta daf qopawe. جون یا خام وقت اب جی دیده میسگل برا خمال مافی دیدم توره. کووید 19 سینه جی آوتا سدی ایگه دبره بود. یه رو سنی تی بره سومله یاده متنسو هنگ ابو توره. گرو یه رون ام مخیسه جی روتون وان خرا یا خان ایمال دهیرا فرد توجه چه انیلین یاده خیه حواس آوت جین قده چو برباده. دوبا خورفی تن خیسه wanti takka takka ta irraa fudhachuu dandeenyu yaada babbareedaa tokko tokko akkaataa gaaga'ama COVID-19 nu fide kana hara birooti itti faayidoon yaadni tokko tokko bakki inni irraa dhufe namni tokko yoo kophaa jiraattu taate yoo kan hawaasa irraa moggaa yoo habee taate hawaasni ammaan tana waan hedduu irraa waan adda wal qabamee jiru jecha yeroo tana akkamitti carraa bareedduu irra oolfannaa yaada juurraahi yaada mana keessa yoo kan teenyu taate yaadu qabna yaadni kuni yaada jireenya keenya fooyyeessa takka waan takka takka tan fuula duraaf nu faayideessitu tan ammaan tana godhuu dandeenyu jechaa irraahi yaadni kun dhufee jechuudha. Gaagaamni kuni it's global addunyaa hunda bakka hunda ilma namaa hunda dhaqqabee jira. Waan rabbiin ilma namaa haa kalaqe hunda addunyaa hunda wal dhaqqabee jira. Sanirraan ammaasis gaaga'amni inni fide kun namuutu tuqee jira. Qabeenya taatu, nyaata taatu, lubbuu ilma namaa taatu, kara hundaatuunu ilma namaa miidhee jira. Yaada kana warri militeerii keessa jiru. Akka pentagon keessatti warri yaada xiinxalu hogguu laalan maal ja'anii yaadni kun hogguu dura nuti itti dhufne akka kiiloomeetira 100 cahinsa meetira 100 dafanii cahanii haffaliidhaan keessa bahan akkas nuuf fakkaattee jaan garuu ammaan tana cahinsa imala dheeraadhaaf if kurfeessuu qabnaa jaan ammaan tana haa ta'u dubbiin tun dhugaadha. Ena yoo dhugaa taate hangam takka nuti kurfaa'uu fi dandeenya. Takka gaaga'amuma kanaahu waanuma dhufte tanaahu carraa itti nu faayideessuu dandeessu hara meeqaan irraa fudhachuu dandeenyaadha. Maaliif namni hedduu miidhamee jira diinagdeedhaan miidhamee jira hawaasa wajjiin wal dhabee jira firaa wajjiin walirraa muramee jira. Lubbuu namaa hedduu dhabamee jira biitileen idaa keessa seentee jirti liqii keessa seentee jirti ilmi namaa liqii keessa seenu jira yeroo sodaachiftuudha yeroon keessa jirutuuni haa ta'u garuu yeroon hanga feeti yoo nama sodaachiftu taate yeroo san akkami gara galchinee hara isiin itti nu faayideessitutti itti faayidoo dandeenya maaliif mana taa'uun mataadhaafis gaarii miti. Qaamaafis gaariidha miti qabeenya keenyaafis gaariidha miti adda nama baaftii jechuurraahi. Barruun tuni tanarratti mirkanooyiteeti barreeffamte yaada tokko tokko yaada bareedaa yaada yeroo imala dheeraa kana keessatti addaan itti bahuu takka itti faayida'uu dandeenyu hara gaariitti itti bahuu dandeenyu takka yaadota nuti fudhannee fuula duraaf gaafa yeroon bakka deebitetti. Itti faayida'uu dandeenyu yoo carraa arganne. Akka ilma namaatti yeruma hundaatu ilmi namaa lubbuu isaa najaa baasuuf maatii isaatii fi hawaasa isaatiif bakka nagayaa uumuudhaaf wanti inni hin goone hin jirtu yaadni inni hin daleen hin jirtu ammaasis wanti ilmi namaa godhuu danda'u waanuma humniti isaa kan ta'eetii fi waanuma. Yeroo sanitti isa baasuu danda'a. Yeroo sanitti godhuu danda'a qofa godha.
yeroon tuni akkasiin akka fakkaatutti carraadhaan nu dhufte fakkaatti gaagaama osoo hin ta'in gaagaama keessaas carraan ni jira. Gaagaama dhufe kana akkamitti jireenya keenya itti fooyyeessina bakka jiruu teenya bakka hojii teenya maatii teenyaa wajjin walqunnamtii hawaasaa wajjin qabnu akkamitti fooyyeessina jennee. Yeroo tana yeroo qabnu tana itti yaaduudhaa fi waan yaadne san haratti hojiirra oolchinuun barbaadu qabna. Hophaa bahuun hogguu takka takka kennaadha. Gaagaamni akkanaa hogguu dhufu yeroo biroo yeroo hophaa taa'ee namni tokko ittiin yaadu yaadatti uumuu danda'u takka namoota tokko tokko wajjin. Yaadatti wal jijjiirrachuu danda'u hin qabu. Ammaan tana kophaa bahuun tuni wanti amma dhufte tuni hammeenya si osoo hin taane gaaromina si ilaalu qabna. Maalifii waan hedduu irraa illee yoo muramne akkamitti if fooyyeessuu dandeenya? Karaan tokko qabxiilee takka takka taniin fuffunaanee lafa kaayatu jira. Qabxii takka maal jetti? Take time to be quiet. Amma tuni maal irratti mirkanooyteet nuti haalli keessa goowa keessa jiraanna. Makiinaadhaa qilleensaa wanti hundinuu amma addunyaan keessa jirru ilaa baadiyyatti illee dhiyaachuu jirti gooti tuni. Goowa qofa osoo hin taane gooti tuni aadaadhaa fi waan nuti jijjiiruu hin dandeenye takka ta'u jirti. San qofa osoo hin taane maasis gooti tuni waan meeqaatu jira mobaayilaa harkaa qabnaa. Raadiyoonaa jira televizhiinaa jira ammaan tana mobaayilaa harkaa qabnuu fi televizhiinii keebilootaa jira keebilli kuni torbaan lamaa fi torbaan sadiitti waan laalantan haree lafa nuu kaa'an wanneen kuni akka nuti hin yaadnee fi akka nuti maaltu gatii qabaa maaltu gatii hin qabne yeroo teenya tanoo akkamii gubnaa akkamitti yeroo teenya nu duraa fudhatan akkamii nu duraa fudhatan. Teknoolojiin takka wanti teknoolojii irraa tolfamte takka akka nuti kophaa hin taane nu gooti. Yoo kophaa hin teenye yaada uumuu hin dandeenyu yaada uumne tokko ammaasis yaada birooti hojii waliif finnee ni fakkaataa hin fakkaatu addaan baafachuu hin dandeenyu. Tanaa jecha yeroo amma qabnu tana namaa wajjin yeroo addaan muramne tana maalif hojii hara isiin itti nuuf gaariititti maalif irra oolchine za'aa takkaaf. Kan waan takka hin dubbifne kan waan takka hin laallee kan waan takka illee hin dhageeffanne namni tokko taa'uu ni danda'a halwaa seenuu ni danda'a kan feesbuukii irraas hin dheedhe za'uma takkaaf namni tokko feesbuukii irraas kan waasaappii irraas kan namni tokkos hin dubbifne ruumasaa keessa taatu muka keessa taatu masgiida taatu bakka takka bakka kophaa bakka mataa isaatiin taa'u maaliif maatii hojiin illee hin taane namni tokko illee kan hin haasofne. Akkanumatti if keessa yaadee za'aa takkaaf taa'uu ni danda'a. Yeroo san ammaan tana yoo mee ittiin laala jennee goonee yoo hin dandeenye taate wanti dirqiidhaan goonu tokko goyyutu booddeensi bu'aa bareeddu qabdi. Yoo waan tana if leenjifne kophaa teenyee yaaduu yaada uumu telefoona irraa if eegu muuvii taatu waanuma. Qalbii teenya haa ta'a. Maalif amma yoo baaskileenni tokko mana keessa jiraate baaskileenni san maatii teetirraa siin fudhatu. Ilmaan keetirraa siin fudhatu. Maalif baaskileeta waan akka baaskileetaatii fi waan akka harkaan waan harkaan waa godhanii tana maatii wajjin ilmaanii wajjin ollaa wajjin illee taatu mataa fiitiin qaamni fiitiileen irraa gammada. Amma wanti teeknooloojii wanti ilaallu tun dhugaadha yaa bakka takka waliin nama qabdi garuu sammuudhaan adda nama baafti akka namni haasawa bareedaan haasoo inni gooti maaliif namootu shaakalamee jira waan tanaan kaan feesbuuk ilaala kaan neefileks ilaala kaan televizhiina ilaala kaan raadiyoo dhageeffata waan tanaan akka maleetti gooha uumneeti matuma keenyaahu gooha kana keessaa if baasu hin feenu. Mee yeroo takka fudhannee goowa kana keessaa haa if baafnu hogguu takka takka. Yeroon tuni yeroo addunyaan hundi goowa qofa taate yoo goowa tana keessaa achi if baafne malee yaaduudhaafi
waan takka takka tanu bira jirtu ta duraan arguu hin dandeenye ta duraan dhagahuu hin dandeenye dhagahuu hin dandeenyu maaliif nuutu haala san keessa jira haala self destruction ja'aniin haala mataa keenyaan itti if jaamsinu waan hedduu if dura qabuudhaan jechuudha. Talamada mataa keenya if gaafachuu qabna yeroo tiyya akkamittiin yeroo tiyya dabarsu jira. Maal irrattiin dabarsu jira maalifi wanti ammaanta nuti shirifiin goonee jirru tuni teeknoloojii nuti tiyyaanne malee waan akka maleeti addunyaan jijjiiramaa jirti nuti hin qalbifanne maalif keessa jirra kan tuqu jirtu nuti hin fakkaattu maalif waan jiraachuu jirruuf jecha haa ta'u garuu. Waan goonu hunda suutatti if jijjiiruudhaaf dura if gaafachuu qabna. Akkuma itti yeroo teenye dabarsineefu guyyaan kun dheeraadha. Guyyaa dheeraa kana dalaga taatu bakkuma feetettu akkuma dabarsineetti hogguu dabarree hogguu mana gallee yeroo teenya fudhachuu deemnu takka ruuma keenya hogguu seennu if gaafachuu qabna. Haala kamiiniin guyyaa kana gaggeesse haala bareeda turee. Waan gaarii maaliin godhu jira waan na faayideessaa maaliin godhu jira waan na fooyyeessaa maaliin godhu jira waan abbaa gaarii na godhaa waan obboleessa gaarii na godhaa waan dura taa'aa gaarii na godhaa waan haadha gaarii na godhaa waan jaartii gaarii na godhaa tana keessaa mee tana if gaafachuu qabna maaltu jireenya kiyyaa fi maatii tiyyaa fi maaltu fooyyeessu jira amala akkam guddifachuu jira. Hogguu mana gallee if gaafachuu qabna namootu maaliif keessaafuu warri maatii qabu yeroo tana keessatti ijoolleenis mana galtee jirti manni barnootaatillee dijitaal ammaan tan yeroo itti xiqqashoo ittiif qabbaneessanii waan hundatti arguu dandeenya maaliif akka duraaniitirra hamtuu miti ammaan tana bareedu jirti yeroo tana keessatti if gaafachuu qabna wanti nuti godhu jirru waan gaarii na godhaati immoo yoo. Karaa gaariirra abbaa gaarummaa hoogganaa gaarii jaarsa gaarii jaartii gaarii ilmaan gaarii yoo wanti nuti goonu yoo waan tana nu godhuu baatan waan tana ofirraa darbinee tilmaama biroo baafachuu qabna amala keenya jijjiiruu qabna waan biroo godhuudha maaliif yeroo qabna yeroo itti fooyyeessinu itti karaa gaariirra if keenyu takka amala bareedaa itti horru waan hamtuu itti dhiifnu. Yeroo san keessa jira yookaan itti faayidawuu dandeenyu taate qabxiin sadaffaa waan takka guyyatti za'aa takkaaf taatu za'aa lamaaf taatu carraa koovidii kana carraa koroonaa kanatti faayidooyne wanti takka wanti yeroo kan nuuf takka ni jirti kitaaba dubbisuu keessaafuu. Namni islaamaa waan akka quraanaa dubbisaa waan akka hadiisaa dubbisaa namoonni birootillee waan akka fikshinii faantasii kana dubbisan haruma fedhattu akkuma ta'ettu yeroon tuni yeroo waan takka piroojektii kitaaba dubbisuu taatu waan takka ta duraan hin godhin takka itti eegalan taachuu qabdi. Keessaafuu. Piroojektii kitaaba dubbisuu kitaaba takkaa dur hin dubbisiin ni dubbisa jettanii kan hamilee qabdan takka gaafa namni haayiskuul jiru taatu gaafa kooleejii jiru taatu kitaaba kana yaa arkeetiin jira dubbiseetiin jira namni juuni jira ammoo dhugattii keessa dhugatti ilaallee keessa fageessee hin dubbifne takkaanumaa hin dubbifne carraa dubbisuu sanuun arganne takka eegalee nama hin fixinii jira yeroon tuni. Yeroo normaalaa miti dhugatti yeroo ni qabna yeroo daqiiqaa 30 taatu daqiiqaa 40 taatu waan akka kitaabaatti dubbifnu waan akka waan dhageeffatan wa'azii taatu leekchara taatu yeroo numa qabna daqiiqaa 30 daqiiqaa 40 za'aa takka hin dhabnu carraa yeroon gaaga'amni nuu kanne kuni. Amma koroonaa kana keessa namootu qalbiin akka tokko taatee jirti. Tana keessa normaala yaaduun gaarii miti wanti tun normaala jechuun gaarii miti
tana keessa if jijjiiruudhaaf yaalii godhuun ammoo haala bareedaadha. Amala bareedaa irraa irraa ise keessaafuu kitaaba dubbisuun akka malee gaariidha. Sammuudhaafis gaariidha. Hubannoo namaa kannaa haasawoo namaa bareechaa akkatti haasawoo nama barsiisa. Ilaalcha adda addaa namaa kannaa takka hawaasa birootillee akka baran nama godhaa. Seenaa nama barsiisaa akkatti dubbatanii fi akkatti laalan waan takka takka akkatti ofirraa hubatan nama gargaara. Tanaafuu waan dubbisan tana itti yaaduu qabna. Gammachuuf taate informeeshina irraa fudhanna gabaasa wayii irraa fudhanna taate hogguu waa dubbisuu namni jiru irra guddaan nama waa dubbisuu tana mana barnootaati wajjin walitti qabee ilaala. Garuu yeroo ammaa tana keessatti wanti nuti fudhannu hundinuu waan mataa keenya keessatti walitti qabannee bishaan tiqeenyu. Maaliif manni barnootaatis dilasii miti ammaa tana mana galee jiraa. Yeroo tana keessatti ammaasis irra guddaan wanti barnoota koompiitara gubbaa taatee jirti. Wanti dubbifnu yeroo tana keessatti gaariidha. Mana barnootaatillee yoo harkachuu baanne waan sammuu keenya keessa taa'a waan bishaan tiqeenyee gabbifnu waan hundaatinu. Waan namaa wajjin irratti haasofnu ammaasis yoo kitaaban kan dubbifnu taate namoota kitaaba akkasii dubbisan yoo hojii saayiba taane waliin bilbilee waan dubbifne sanirraa haasofuu ni dandeenya. Garuu namni keenya yoo kitaaban dubbifne yoo seenaa dabartee hin baranne maal irratti wal mari'ata? Akkanumatti wanti takkallee yoo barnoota irraa hin dhufne kitaaba irraa hin dhufne manguddoo dur lafa keessa waan takkalta lafa taa'urraa yoo hin dhufne ilmi namaa kijibuma uumuu danda'e. Kijiba san uumnee haasofne ammoo waan takka waan barannee irraa faayidaa argachuu dandeenyu irratti haasofuu dandeenya. Waan akkanaati irratti ifaa wal mari'achuu qabna. Qabxiin taantaniin arkee. Qabxii afur tan yeroo koroonaa tana keessatti godhamuu dandeessu nu jijjiiruudhaaf isaan kun maali? Hoggooyyuu kan if gaafannu taate qabxiilee tana godhuu ni dandeenya hoggooyyuu kan dhugatti if gaafannu taate. Duuba qabxiileen tuni wanti isaan irratti mirkanoo waanumaan ammaan dura je'ee irratti mirkanooti. Maaliif gaagaabni dhukkubni koroonaa dhufe kuni waan hedduurraa nu muree adda nu baasee jira. Ammoo yeroo tanatti faayidooyne waan nuti isiin faayidaa nuun qabne darbinee ammoo waan faayidaa nu qabdu lafaa fuunee. Akkaataa ilaalcha keenya hunda itti guddifnuu fi mataa keenyaa fi maatii keenya itti guddifnu adda baafachuu qabna. Maaliif amma bakka dalagaatirraa namni bakka namaa wajjin ilma namaatii wajjin walitti dhufnee waliin haasofnee yaada wal jijjiirru sanirraa muramnee jirra. Bakka dalagaatti akka duritti akkaan hin fedhettiin haasawee akkaan fedhettiin. Wal keessa deemnee waan feene goona sanirraa muramnee jirra. Militeeriin akka fedhetti hara fedhe deemuu hin danda'u. Kun hundinuu waan naaqisa takka hir'ina hawaasatti fida. Haa ta'u garuu waan kumaatama meeqaatu jira ala wanti biroo waan godhan. Wanneen san filachuu qabna. Yeroo tana keessatti bakka dalagaatti namarraa muramnee jira. Garuu wanti biroo wanti hin godhuu danda'u maali? Gaafachuu qabna. Ammaasis yeroo tana keessatti yeroo biroo wanti nuti godhuu hin dandeenye silaa waqtan wanti hundi normaalii wanti hundi sirriirra jirtu akka deemaa jirtu waan nuti godhuu hin dandeenye jira yeroo san keessatti. Kitaabban gurguddaa seenaalee hayyoonni gurguddoon kataban waan taa'ee nu eega silaa waan gurguddoo qalbii teenyaas waan hunda nu gargaara
yeroo normaalaa wanta wanneen tana jala hin deemnu yeroo tana ammoo yoo waan akkanaa dubbifne yoo hayyoota dur seenaa isaanii dubbifne yoo seenaa amala ilma namaatirraa waan ilmi namaa keessa dabreerraa yoo kan dubbifnu taate akkaataa ilmi namaa itti guddatu maaltu nama kana guddisaarraa yoo dubbifnu taate amala bareedaa qalbii teenyallee amala bareeda barsiifnaa jechuudha waan hedduu keessaa baanee waan tana keessaafuu warri amantiidhaa irra guddaa xiqqashoo fayyaa qabanii maaliif amantii santu jabeessaa amma garuu masgiinniinis hin jiru oonlaayinii gubbaa akkaataa itti waa godhamaa jiru ambeen akkaataa itti waa gaggeessaa jiranii garuu namni amala waan tana amala godhatee. Bakka namni namaa wajjin walqunnamtiin qabaannetti waan gaggaarii waan hawaasa jabeessaa waan sammuu namaa guddisaa waan barnoota namaa kennaa yoo kan hordofu taate ammallee waan hedduutu ala jiraa jechuudha. Ammaan tana keessaafuu education barnoota oguu jennu yeroo tana keessatti yeroo riisoorsiin takka waan hedduutu ala jira waan ittiin if barsiisuu danda'an. Yoo yeroo hin qabaanne mana barnootaa deemuudhaaf manni barnootaa sammuu nama bilisa nama godhaa kitaabban hedduu jira kitaabban warra mana barnootaatiin beekaman kan sammuu ilma namaa bilisa godhu kan qixxee mana barnootaa san barnoota namaaf kennu kitaabban hedduu jira yoo kan nutummaan barbaanne. Yeroo tana itti faayidoonaa yoo hajjannee yaallu taate. Egaa barnoota tuttuqne waan takka takka barnoota irraa tuttuquu barbaade maalifi akkaataa manni barnootaa itti ilaalamu istaandard tuulii takka waan takka waan jiddugaleessaa mi'a jiddugaleessaa. Tan namni hojii ittiin baratu tan namni hojii baratee dalagaa ittiin argatu amma barnoonni sanitti gaddeebi'ee jira akkaataa waan takka baratanii dalagaa itti argatan akkaataa waan takka baratanii kampaniidhaaf itti dalagan jechuun haroorri takka ilaalchi tokko qofatee jira hayyummaan takka sabboonummaan. Fi guddina mataafiitii fi guddina maatiitii fi guddina hawaasaa yaadu osoo hin taane barnoonni yeroo tana keessatti barnoonni wanta carraa leenjii ta'ee jira leenjii akkaataa hojii takka kiriir itti advaansii itti godhatan ammoo akkasii ilaaluu hin qabnu yaa dhugaadha namni dalagatee jiraachuu qaba ammoo barnoonni. Maallaqa qofa namaa fidaa jireenya gaarii qofa fidaa gama maallaqaatiin jennee qofa osoo ilaalle waan sammuu ilma namaatiif bilisa kennu waan nafsee takka qalbii ilma namaa hara sirrii irratti deebisu yoo barnoonni dhugaa kan preservation oguu jaan. Amma yoo hawaasa keenya ilaalle wanti takkallee wanti katabamtee lafa teessee takka wanti himamtee ammaan tana namni dhaqee akka fedhetti irraa baratu hin jirtu. Dilli dabre san barnoota hayyoonni dilli dabre san barnootaan dabran barnoonni san waan akkanatti lafaa argatanii miti namni qabee taa'uun hin jiru ammallee hayyoonni keenya akkasuma namni barreessutti jalaa barreessu hin jiru. Barnoota waan bilisa nama godhaatii fi waan nama guddisaatitti ilaaluu qabna yaa ikonoomii ta'a namaatis ni guddisaa yaada gaariidha ammoo irra guddaa barnoonni wanti inni godhamuu qabuuf hawaasa tokko akkatti guddisuuf hawaasni san ilmi namaa barate guujaan baratee barata barnoota saniin nama maallaqa fiduu miti dooktara hedduu qabnaa injiinara hedduu qabnaa jarri kuni. Dandeettii qaban barnootaa miti kan qaban dandeettii ittiin maallaqa nama birootirra hawaasa guddaarra maallaqa bareedaa dandeettii
maallaqa bareedaa gatii baaftu. San qaban malee hayyummaan mana barnootaa qofatti rarraatu. Sanis hubachuu qabna. Hogguu barnootatti dhiyaannu xiqqashoo qalbii teenya qaqqabnee jaahilummaa takka mata jabeenyaan osoo hin taane jaalachuu qabna barnoota bilisa wanti nama godha barnoota malee hin jiru. Addunyaanis barnootaan beekamti ilaa ammaan tana manguddoon teenya abbootiin teenya warri mana barnootaan deemne illeen wanti isaan godhaan hunjaan mana barnootaa baradhaadha wanti isaan jaan. Tanaafuu barnoota kana hara carraa dalagaa fi maallaqaa qofa osoo hin taane hara ilma namaa tahuu dhala namummaa guddisu hawaasa qalbii gaarii qabu sammuu gaarii qabu hikmaa takka wisdom takka hayyummaa qabu hawaasa akkasii baasa barnoonni nam tokkolleen osoo hin baratiin namutu warri addunyaan deemu jiru warri hoogana tahu barnoota illee yoo qabaachuu baatan hedduu dubbisan kitaaba akka malee hedduu dubbisan waan takkaan jechuu barbaada asirratti C.S. Lewis namicha British barreessaa waan jaaniif hin beeku garuu hayyuudha waan inni jee takkaan isiniif hima. Wanti inni jee we are suffering massively from chronological snobbery. Jechuunsaa ammaan tana wanti nuti rakkinni nuti keessa jirru kitaaban dur takka hayyoota dur manguddoo dur dhageeffachuurra namicha qalee yoo dhageeffanne nuuf wayyaadhaadha. Ammoo beekumsi yoo dur irraa eegale malee waan ammaan tana qofa yoo baratte wanti san bakka irraa dhufte qabdi. Bakka san yoo hin beekne akkaataa waan tana gaariidhaaf hojii irratti oolfatu namni hin beeku jechuu barnoota san. Ammaasiis barnoota dur irraa fudhachuu dhabuun namichummaan kun T.S. Eliot waan jee qaba. The communication of the dead is a tongue with fire beyond the language of the living. Walqunnamtiin haasawni isaan ummata dabree wajjin arrabni isaanii arraba ibiddaa kan warra jiraatu olii jechuun arrabni isaanii haasawni isaanii haasawa warra jiru oliitii jechuudha. Humna qaba. Nama tokkootu maal jee yeroo ammaa tana keessatti namni waan lama ja'a waan silaa haasawa dubbii lama fixan kitaaba katabaa jaan anillee wanti ammatti jiru tuni akkas na fakkaachuu jirti. Ammoo warri dur hayyoonni dur firii lama jechi isaan lama ja'an arraan tana kitaabaatu irraa katabamaa jaan anillee wanti waan kana akkana babal'isee katabeef yeroo ammaa tana keessatti. Jechatti xiqqaa takka akka laafutti wanti takka nu galtee waan san qalbitti fudhannee hojiirra oolchinu yoo wanti hundi adda nuuf baate malee sanii fi dhiifama ammoo dilli kuni haaluma yeroo teenya yeroo ammaan tana COVID-19 yeroo calii ta keessa dabarru jirtuuni harakamiini. Waan takka takka dandeenyitti teenya takka namni tokko tokko xiyya darbachuu beekaa xiyya san darbatee beeku amata meeqaa fi dandeenyittiin teenya takka takka tashaagadu jirtu ammaan tana kan baafnee maroodaan soofnee xiqqashoo dhoqqeedhaa fi waan hundarraa kakaafnee laallu maali fi namni tokko tokko waan takka takka godhuu dandeenyi jira anillee ammaan tana hin beekne asirratti yoo kan hin jechuu danda'u taate. Nama tiibleedhaaf bahee deemu hooggoyyuu yeroo dheertuudhaaf baatii jahamu akkana adda mureetiin ture
amma waanii takka takka tanii dhiise itti deebi'ee waan san qaree haree hariyoonfachuu barbaada. Wanti hundinuu akkasuma hogguu barnootatti dhiyaannu naamusa bareedaa qabbanaawaa kubbaayyaa tokkoo fi buna kubbaayyaa tokkoon ganamu yoo itti dhiyaanne sammuu bareedduudhaan waan silaa nu feesisaa san barree yeroo nuti feenuuf yeroo bareedduu dhufa jirtuuf carraa yoo nuu kenne waan barreessan hojiirra oolchina gaafas maaliif duruu barree lafaa qabnaaf. Tanaafuu kitaaba dubbisuudhaa fi waan takka takka dandeettii qabdan qabsoo taatuu waan doome dandeettii qabdan ta doomte qaroonfadha ammaan tana jechuudhaaf. Fokas jecha kana afaan Oromootiin akkaan je'ee himuniin wallaale akkaan itti ibsu ammallee tattaafataan godha. Fokas akka namni tokko tokko jirutti jechoota jajjabaa afaan faranjii keessaa tokko isaa jaan maaliif xiyyeeffachuu karoora. Tilmaama fuula itti garagalchan tokkonirraa maquu dhabu wanti takkaillee irraa sosoosuu dhabu jechuudha. Ammaan tana yeroo karoonaa kana keessatti namni hamilee hin qabu waan tokko godhuudhaaf waan takka irratti xiyyeeffatee mirqaana qabaatee waan san irratti hojjechuudhaaf xiqqashoo qilleensi jiru nama dadhabsiisaadha. Akka malee nama dadhabsiisa. Tanaafuu waan qalbii nama hataa teeknoloojiidhaa fi miidiyaa intarteeyimentii feesbuukii kana xiqqashoo yoo ofirraa achi qabne nu gargaaruu ni danda'a. Namni tokko warra Louisville Kentucky University keessa barsiisaa Dr. Gary Greg II jedhaniin Kentucky Louisville University keessa political sciences philosophera. Maal jee yeroon tuni yeroo akka malee waan taateef jecha qaanfatanii safuudhaa fi waan takka irra xiyyeeffatanii waan deemaniif takka bakkaan gahuudhaaf waan lameen tana qabaachuu qabdaa jaan safuudhaa fi xiyyeeffachuu waan itti xiyyeeffate takka safuudhaan yoo itti deemte bakkaan ni geessaa safuu guujuu sodaa osoo hin taane kabajaadhaa fi naamusaan jechuusaati. Asirratti kun hamaayyiitiif xiqqashuu dhiyaatee jira. Saxaraa sadiitu nu hafee kun yaada irra bareedaa kan hedduu irraa qabatamaadha. Jechoonni kun jechoota hannaadha. Hannaa jecha sadii i jecha sadii e takka akka faranjiitti I fi 3I 3E. I sadii fi E sadii waliin jaha ta'an qabxiileen jahan kun tartiiba nuu kennan hannaadha. Hannaa tana akkamitti hiikaa kanninee fi ittiin itti faayidoonaadha. Haduraa ideeshin jedhama. Ideeshiniin kun jecha lama ha walitti dhufeerraayi. Aayidiyaadhaa fi informeeshina yaadaa fi gabaasa yeroo tana keessatti amma yeroo amma keessa jiru tana keessatti gabaasni kana hundaan dhufa. Miidiyaan kan addaan hin dhaabbanne nu dhufa. Harkarraa qabna waan feene barbaaduudhaaf waan feene amma gugul godhi jennaa miti waan hundaatu wanti hundi silaa wanti hundi beekuu barbaannu
harkar nu jirti waan addaan dhaabbataatii miti. Tanaafuu yaada qabnu namuutu ni yaada. Waan takka tana nuti hubachuu dadhabne namni tokko kophaasaa yaadu. Akkumaaniin ani biyyattiyya bilisoomsuu fadhutti namni birootillee biyyattiyya gabroonfachuu fadhaa takkaa biyya isaas bilisoomsuu fachuu fadha. Ammoo yaada kanarratti namuutu waan katabu qaba. Addunyaan tuni rabbiin addunyaa tana takka uume ilma namaa xabiyaa wajjin uume waan uumamee fi waan ilmi namaa hojjatee fi waan dabre yoo halaalu taate karaan deemnu nun dhibu. Maaliif Oromoon maal jette ijji gaara kana duubatti waan agarre tan xiyyaaniif keessaa guuranii jette. Maal jechuudha waan takka dubbii takka hara isiin deemtu qilleensi tokko hara ni deemu waan dhufaa jiru. Haala jirurraa haala arkanirraa hubachuu ni danda'ama. Ammoo haala jirurraa akkamitti arguu danda'an yaada mataa fi haqabanii fi waan deemaa jiru gabaasa kana yoo waliif fidanii dhugaasaa arguu danda'an yookaan namootu waan fedhe jechuu danda'aa yaada fedhe uumuu danda'aa jechuun ilmi namaa sanuma uumuu danda'a jechuun hijiba uumuu danda'aa jechuun ammoo yaadaa fi infoormeeshina waliif finneeti yoo waliin teestii goone. Hara gaarii irratti if baasuu ni dandeenya ittiis nu gargaaruu ni dandeessi hawaasaa fi maatiidhaa fi mataa keenya wanti ittiif hin gargaaru yaada keenyaa fi waan ala jiraa barnoota ala jiraa san waliif fiduu danda'uudha. Wantiin ani yaade san dhugaadha maaliif barnoonni ala jiraa yoon waan kana baradhe wantiin ani yaade san dhugaadha godhamuu ni dandeessi bakka yaadni jiru. Bakka qalbiin jirtu miilliin dhaqa jaanii miti bakka yaadni jiru wanti hundi danda'amaadha garuu waan yaadan san deemanii barbaadu qaban infoormeeshinasii waan yaada san mirkaneessaa fi wanti san waan ta'uu danda'aati. Lama dhaalmaya inheritance nuti warra yeroo tana keessatti warri ammaan tanaa waan dhaalmaya hedduu qabna waan hayyoota keenya ka dabre irraa waan dhaalle hedduu qabna. Waan nu dura dabreerraa seenota dabreerraa muuxannoodhaa siivilaayizeeshee akka lagaati infoormeeshinni maaliif kitaabaa jira qiyaasa haasawo namni haasawee jira haayoo namni lafa kaayee jira seenaa namni lafa kaayee jira aadaalee namni lafa kaayee jira hawaasni san hawaasni warri nu dura dabree muuxannoota kan siivilaayizeeshina galaana keessa dabran kana nuti deebinee too'achuu qabna maaliif waan nuti dhaalle. Waan tana yoo laaluu hin dandeenye fuula dura akkamitti deemuu dandeenya. Ummata gurguddaa ummata ajaa'ibaati warri nu dura dabree warri haayoo haayee warri seenaa haayee warri seenaa hatabee warri barreesse warri haasawallee godhe fuula duraaf akkam ilmaan keenya akkam tahaa hawaasa keenya akkam tahaa warri haasawee warri nu dura dabre. Gabaasni miliyoona meeqa isaan irraa sila argachuu dandeenyu. Yoo nutummaan dhaalmee kana beeynee dhaalmee kana deemnee yoo barbaannee fudhannu taate ka deemnee ka qorannu taate ka barannu yoo taate nutillee karaa keenya arguu ni dandeenya ilmaan keenyallee karaa agarsiisuu ni dandeenya ammoo haasawa ilmaan keenyaa hojii qabaachuu dandeenyu nuti haasawa warra dura dabree hojii yoo hin qabaanne akkamitti ilmaan keenyaa hojii haasawa qabaachuu dandeenya. Ilmaan keenya akkamitti haasawa dhaloota dhufaa wajjin qabaachuu danda'an tanaafuu dhaalmaa qabnu kana hojii irratti oolchuu qabna seenaalee abbootii keenyaa seenaalee hayyoota keenyaa jeenoota keenyaa hayyuu maal jedhaniin intellectuals heroes gameessa namaa hunda qabna ummata kana. Maqaa isaaniitiif jecha waan isaan ja'an afaaniin jechuu malee yoo dhugatti qoranne nu jijjiiruu danda'an. Yeroon tuni yeroo waan akkasii godhan yeroo waan dhaalle tana keessa deemnee ilaallu waan akka nu jijjiiran akka itti guddannu yeroon tuni oguu normaalitti deebite qulfii hunda if harka guurree jirraa jechuudha. Yoo carraan takka dhufte duuban deebinu way silaa gaafas baradhee way silaa gaafas dubbadhee way silaa gaafas arkee hin jennu tanaafuu. Mataa keenya aktiivii goonee dhaalmaa dhaallee kanaas laaluu qabna. Ayi takka in sadaffaa is imaajineeshin
تكا vision إلالجا إلالجا إيرا سنيفين مكا prudent جانين خانا نما يا إف دورة يادو وانتينين خا سببان كابواني فلات ديفي imagination خوني لين أكسمتي جتش جبادا جتش نتتي فايدو كابنو مالف نلالجيسا إلالجا أكم كابنا فول دراف بيتينياف المان كينياف مال وانتو نتيف دورا خيني لالوتوني بكي سلا إسان هانا دك أبن جنة لالوتوني بكا حواسن خيني بكتن نور أكبو كبا جنو أكا فوتو تي وانتو نتيف دورا كبنو مال إسين أغو جغو دون فرن وانتو أوروميان أس ديتي مال يعني نتيك أبنو خوني يعني نخون أكمل ندي بي imagination أنيوانين جالدو جاچون ونتي المينا ما متاخي سيادي وانقول امو دان دياتي امو الال چخينيا خفولة دورا المان كينيا في مالي في الدنيا نجي جيرمت it is very comparative it's becoming very comparative world الدنيا درقو مي خيسة جر يرو تانا خيسة تي يو حواسني خينيا لغتي وان dorgommii san keessa isa naqaa yoo hin qabaanne dorgommii san seenuu hin danda'u ammoo dorgommiin san waan hogguu takkatti ammaan tana immoo tanatti dorgomtau soo jechuun taane waan imala dheeraa ilaalcha dheeraa isa feessaati amata shantam amata diidam keessatti akkam ta'uu qabaa hawaasni tokko maal ta'uu qabaa bilisoomuu qabamoo barnoonni isaa eessa ga'uu qabaa muuxannoodhaan eessa ga'uu qabaa these are imagination ilaalcha kuni waan tana nuu guddisa qabaachuu qabna akkamitti ilaalcha keenya kana guddifnaa imaajineeshina keenya guddifnaa ilmaan keenya ilaalcha gaarii qabaatan bakka kanaatiin ge'a jechuu dandeeyan wanti kun eessaa dhufa joollummaarraa eegala akkamitti joollummaarraa eegala joollummaarraa seenaa joolletti himu kitaaba dubbisuu fi naavels faantasii feeris qissaalee hedduu jira kan nuti qabnu waan kana hogguu himu seenaalee qissaaleen kuni sammuu bal'isa ilaalcha guddisa hawwan keenya obboleeyyan keenya hawaasni keenya waan akkanaati irratti xiyyeeffachuu qaba addunyaan jijjiiramaa dhufu jirti addunyaan bakka dorgommii dirree dorgommii taachuu jirti yoo ilmaan keenya gabbahanii haa dorgomanii yoo kajanu taate yoo dorgominillee akka moohan akka boodatti hinaafne yoo kabarbaanu taate akkaataa nuti itti barsiifnuu fi akkaataa nuti ilaalcha isaanii itti guddifnu mana keessaa eegaluu qaba yeroo akkanaa tana keessa eegaluu qaba yoo nuti buukallee dubbisuu baanne inni beekan isaan deemnee bituu fi qabna buukkan kana bira teenyaa akkati dubbisan laaluu qabna tanaafuu wanneen tuni hawaasa keessatti gurguddachuu qabdi babal'achuu qabdi. Hawaasni waan tana laaluu qaba akkamitti if guddifnaa carraan akkana akka koovidtuun oguu dhufte namni yeroo hedduu qaba waan godhu wallaalee jira sodaadhaa fi beelaa fi dhaba sodaarra akkamitti waan takka carraa isiin fidde tana fudhannee ilmaan keenyaa fi nuus itti jijjiirraa namni yaaduu qaba maaliif daqiiqaa 30 daqiiqaa 40 za'aa takka illee hin taane mana keessatti yaada akkanaa kana. Shir godhuun waliin haasawuun bareedduudha taan experiensiin tuni muuxannoodha muuxannoo nuti irraa muramnee jirru tana yeroo ammaa tana keessatti haa ta'u garuu muuxannoo hedduutu ala jira millions jireenya ilma namaa kan muuxannoo qabu ilma namaa kan muuxannoo isaa dubbisuu dandeenyu muuxannoo isaatiin namni kun maal godhee maal jijjiiree maal fidee akkamittiif jijjiiree akkamitti waa godhee kitaaban miliyoonota meeqaatu ala jira aadiyoo wanti dhaggeeffatan miliyoona meeqaatu ala jira manguddoon nama meeqaatu ala jira kan dubbisan yeroo tana keessatti. Namni walitti dhufee wal dubbisuu eegan dandeenye yeroo tana keessatti ilmaan yoo carraa haa qabaatan taate akaakayyoo fi
akofi akako yo ka qabatan tate yero akana tana hasawu ni dandiyan namo namo yero namni yero qabu sodada fi shakki da fi daddabbi da fi hamile da bin safi kana hunda wanti nurra khasa akata nu titiwagon yero qabna khaysa jirutana yero ilmina ma daddemu tinjire wali dufe wa wal jijire tinjire mallak adalagu tinjire tana khaysati yero tana khaysa khanamni malin goda malin baradda ma akamti ni mutesa amman tana shubba hajira yero shubba hangati qaqabnu khana khaysati wan takataka wan jirenya khenya babarecha fuludura yo irata tafane gone wayada. So amma experience in je mutanno san ida i lamatu nuhafe tanakhisa i lamana fi khisa toko emulation khananin jalada wanin jal dufin qaba emulation in khuni fakke fachu heddu jeina heddun qabnu gemese heddun qabnu yoro tanakhisatti khanu jiddu jiru jechuda ummata jajjaba han qabnu ummata akkas baratein qab tanafu ummata ana if hayu if inje yori amman tana if if hayu if goda if if nimbe khaja akami barachu dandenya akiti barachu dandenyu emulation fakke fachu irallalachu enyu rallalan isan nudura dabransan isan hayyota dabransan isan hayyota warra waabe khusan warra baabe khofo son tayin warra waagodi warra waajijire warra la wala fakhay warra wa tilmame warra tilmame wan isan tilmaman san arrantana boda daloni boda dufu irranni dakkaba jee warra yaade san isan sanitti fakke fachu qabna isan sanira lalachu qabna yo isan sanin beene demne barbaadu qabna family khenya khaysa taatu yerootan khaysat khaysafu namni wa barresu fi khatabu dandeyo yerootan khan abuti fi akko fi akaho biragtae qalam ofdate wa gafatu enyu hayun atibeitu enyu bekhan atibeitu enyu namichi wa gode atiho mal gote yo isan san wangone nama wa gode bekhani nama san nihimanif nama hamile tenyu nu khasu qamnu qabachu qamna nama nu jajjabesu nama irrallallan jarju kuni warra dabre raatachu qaban isani tujjarri isani warri dugatti onne rawagode ummanni sanu jiddu hinjira yero tan khaysatti ummata hangati tikasha barate khani jira jennu khana alatti hayyota warra wa mullise wa gode dabre jira isan sallallachu qaban yero amantana jarra didami to kufa khana khaysati namni wanu mai satti de hatulala wanu mai satti de hatulala wanti na de hatutuni wantinin ummata hiriyata yero warra ammati rabaraddu isanira arkaddu barnonni yero tana bakka hunda jira walin qodir rafudanna sena walin qabna malifi worri nin amr rabaraddu hun yo warra yero tana yo wan talif jecha wanti isan tanin ani deme bakabroti barbade himbaranne tan addata isanatti himanin jirtu tanafu worra dur wala fakhay worra dur khatabe isan santu barnota khasani de khan qabne nuti kha amma khuni khatabe me bakahunda jira namutu hojinu walin agarra walin jiraachu jira culture takka ada walin qoddachu jira wan deema jiru walin quba qabna worra amma ti hojji akkata isid itinugal teetu adda adda yu agam taate isaan sawan wardi nukhaysa wardi ammantana nibe khan janne ya nukhuni hi kan sani hi ka sila wara dursan taachu dabu mala malifi afan hasaw millen ammantana hasaw nillen adda adda hoggu wanta karamni toku gafatu wara dabre ra takka wara wagode ra namni san yeron inni wagode san intention janin niyya nisa qalbi nisa
dhugaan wanni inti waa godheef maalii fi wanti san. Wanti nuti goonu hundinuu dhugaa sanirra rarraatee taachuu qabdi. Akkitti goonus haala excellence jechuun haala akka malee fooyya'een godhu qabnaa jechuudha. Tajaajilaa mataansii excellence jedhaniin. Wantummaan feetee wanti gootu yoo jiraate yoo waa godhu jiraate bareechii godhi. Akka isiin bareeddutti akka isiin tarraa maayyiititti godhi. Yeroon tuni yeroo wahitti jarjaran osoo hin taane yeroo namni yeroo isaa fudhatee piroojektii xiqqashoo waan godhu jiru san haalaan fooyyeessee itti godhuu danda'u. Yeroon tun yeroo itti carraa itti barbaadani. Yeroo akkamittiin guddadhaa itti yaadan, akkamittiin jijjiiramaa itti yaadan, maaliin jijjiiraa itti yaadan. Yeroon tun yeroo itti hoggansa mataa fi itti fooyyeessani. Yoon hoggana badaa ta'e mana kiyya keessaaf akkamittiin fooyyeessaa. Akkamittiin rakkina tokko tokko ifirraa baasaa keessaafuu rakkina addunyaa hundaa'uun waliin itti jiru kana namootu rakkina mataasaa qaba. Sanillee akkamiin laallaa namni laaluu qaba. Wanti akka laaluu qabnu yeroon akka ammanuu dhuftee tuni abadan bulii deebitee akka hin dhufne hubachuu qabna. Yoo dhuftellee haala kanaan akka hin dhufne hubachuu qabna. Tanaafuu tana hubannee yeroon tuni akka isiin nu taatutti akka isiin nu fayyadutti waan hara dandeenyu hundaan itti faayidamuudhaaf tattaafata godhuu qabna. Tuni waan tan ogguun haasa'u barnoonni kun wanti niin barreesseef aanaas mataa kiyya jijjiiruudhaaf yooniif jijjiire nama birootiif illee ni taate jechuudhaaf barreesse. Ani akka malee hin jaalladha maalif irrattiin hojjechuu jira akka malee nama dadhabsiifti waanuma qaceellutti nuti hundinuu laaluu qabnu. Yoo waan godhu jirru takka itti xiyyeeffannee naamusaa fi safuudhaan ni guddadha jennee karaa haala bareedaatiin yoo godhu hin dandeenye. Karaa san itti jijjiirru barbaadu qabna. Karaa irra fooyya'utti yoo namaa wajjin kan haasofnu taatee dur akkaataa namatti haasofnullee yoo hin beekne yeroo ammaa tanarra tunu keessatti if hubatanii akkatti dubbatanillee hubatanii akkatti namaa wajjin itti walii galanillee hubatanii akkaataa wayitti itti dhiyaatan hubatanii. Yeroo if sirreessani, yeroo itti if guddisani, yeroo waan xixiqqashoo takka waan piroojektii xixiqqashoo takka mana keessatti waan xixiqqashoo takka jaaruu maaliif hin taane waan xixiqqashoo takka waan firra fudhatanii bakkaan gahuu danda'ani. Maaliif yeroo tunuu hanne yoo qalbiin teenya adda faffaca'uu baatte amma waanuma xixiqqashoo goonu saniihu irratti xiyyeeffannee akka isiin bareeddutti akka isiin bareeddee mul'attutti. Akka isiin ammaasis fuula duraaf gaariidha nu taatutti godhu qabna. Qaama fiitillee kan duraan dalagaadhaaf waan hundaa nu dadhabee jiru yeroo tana keessatti hafuura guu baafannu akkaataa itti hafuura itti baafannu akkaataa qaamni keenya itti hin banne akkaataa itti sohuu dandeenyu kana hunda akkaataa itti hafuura baafachuu dandeenyu kana hunda itti yaadnee godhu qabna. Yaadni kiyya hawwiin tiyya waan hin katabe tana ani ifumaaf hin katabe namootu wajjiniin mee qooda fudhadhaa jeeti waan reefuun tan hin jiniin taniin amma jechuu barbaade yoo jiraatte hogguun waan tana katabu ni maxxansa jee yaadan qabaani dhugatti akkaataan namaa hojjetti hiradhu hin beekne waanumaan dudubbisee fi waanumaan. Dhaggeeffadheerraayin walitti qabee katabee
akkaataan itti waan tana namni biroorraa qooda fudhachuullee hin dandeenye ajjeena mootota tokkotti illee himeetiin ture hin dandeenye. Garuu hatabeetiin kaayee ifiif dubbisee xiqqashullee irratti mataa kiyyaaf irratti hojjadhee gabbee eksersaayisiidhaa fi kitaaba dubbisuu fi kana kana maatii xiyyaa wajjin ittumaan jira. Ammoo eegaan ani itti jiraadhe maaliifiin hawaasa kiyyaaniis wanti akkanaa ni jirti qooda irraa fudhachuu hin dandeessani jee maaliifiin hin maxxansine jeetiin yaade tanaafuu na dhageeffachii keessaniif galata qabdan. Yoo irraa faayidooytan irraa faayidooytan dilas waan irraa faayidoo natti hin fakkaattu ammoo nu hundaa fi keessaafuu yoo akka dubbisuu dandeessan taate afaan faranjiitiin irra bareedaadha. Silaa waan hunda laatiiniin katabdee namni ijoollee hin dhabamu ammoo laatiiniin katabuu dandeettii hin qabu maalifi luugama akkaataan itti waa ibsuu fi akkaataan itti waa barreessu xiqqashoo afaan faranjiitiidhaan narra laafaadha. Ingiliffaadhaan narra laafaadha sanumaa jechaaf malee jaala afaan keenya kiyyaa jaala saba kiyyaa dhabeetii miti sabboonummaas ni qaba jaala biyyattiyaatis ni qaba. Wanti inni nyaatu hunda fooyyina bareedina hawaasa kiyyaatii fi sanumaa fi yooniin as keessatti badii balleessillee dhiifa manaa godha akkasiiti guyyaa gaarii qabaadha nagayaan jiraadha.